Mucaan kun adaraa waaqa mucaa kana si waa tokko kun garuu warra miidhaa mucaa kana barbaadu ka wanti hin ta'ina. Boonii fayyadanii miti mucaa kana miidhamuu isaa warreen bakka taa'anii meeggachaa turan ajajjee wanti isa. Innaa akkasidha. Yoo danda'ame Joo dhiifama naa godhi waan beektu gatii qabduuf akkas jette yaa'u an akka kootii jecha dama jecha hartu kun naanis nan ibsu booniis hin ibsu maaliif hin jedhe ati waan beektu gatii qabduufidha. Dhuguma jiraachuu malu namni hin jirachuu hin dandeenyu nuyi. Jiru sirriitti. Ati waan beektuuf jette maaliif nummoo ammasii joositu boonii ajjeeseetu hin taane nuyi waan haasaa turre yaa'u isuma dhagaa turteedha jalan ture gatii jettee fi miidhamuu namaa keessaa waan argattu hin qabdu beektee sila jecha tokko siin jedheen ture gaafa duunu. Wanticha uummati kun joosii maaliif shakkaa joosii shakkuun qabu jettanii haasaa jirtu moo booniin waan duutee fi beekaa isheen duuteetti waan ta'eef dhugaan ishees duukaa adu'uu joosiitti dubbatinaa jechuu barbaadaniiti. Wantichi naan jedhe maaliif joosiitti dubbatinaa osoo hin taane ataragaaggaa'uudha wanti sii galee joosiin gaafa ataragaaggaa'amu. Abeet wayyee. Asa ijoo. Jooniitti mucaa kanatti maaf dubbatu mucaa kanaa maaf shakkitu osoo hin taane shakkuu qaba garuu jiramanii bakka akka malee utuun arginu wanta ragaan jiranii waan hin jirre waan sufaa mucaa kanarra naquuni wanta dhugaa hin taane wanta ragaa tokko ragaa 0.5 waan tokko waan hin qabneni argaa jirta bitee feesbuukii irratti wanta naannaaru wanta dhugaa hin taane isa tajjeesiisa tokkos godhe gurbattii kana hin sobdee mana kiimii deemtee maaluudha wanta jedhamu kunii utuu bakka godhateen bakka mucaan kun hin gaafatinaan jenne yookiin immoo maaliif akkas gaaffii uummanni gaaffii akkasii gaafatee miti garuu gaaffiin akka qabu arrabsuudhaan bakka bifa jibbaatiin jiramni jibba kanaan dura qaban itti makatanii qabatii kun dhibbuudhamu. Ani waa'ee feesbuukii ምናምን ቲክቶokii ምናምን isa kana namni kun rakkoo hin qabu baay'ee namni ajandaa maafii waasoo danda'a garuu waan tokkotu qabatamaadha wanti akkas jedhamu jira yoo jenne hin jiru dhugaa mucaa kanaa badii afala garuu viidiyoo ishee isa lammataa sirriitti dhaggeeffadhu ammas irra deebi'i ilaa waan biraasiin hin jedhuun akkuma amma Isaakiin jedhe sababa isaattis ta'uu danda'a sababa isaattis ta'uu dhiisuu danda'a ishee waan jette hin qabdu viidiyoo sana irratti ishee waan ibsite hin qabdu waa isa baay'ee akka isheen jaallattu moo hundi keenya iyyuu beekna baay'ee viidiyoo amma yuutuubiitti amma sarpiraayizii garaagaraatti amma firaankii garaagaraatti irraa ilaalaa turre waan ta'eef Ndoon viidiyoo isheen dhiyoo kan hojjette yoo yaadatte ta'ee makiinaa keessa yeroo isaan ta'anii ati maaliif yeroon viidiyoo sii jiru jedhu mataa kee gadi cabsitee teessaa waan akka wanta si'achuutti fudhatu jettee taasaa turte. Viidiyoo dheengadda gaafa boqotte hojjette keessatti maal jette isheen? Akka guyyaan kun dhufu ergixanyaa guyyaan kun akka inni dhufu ergixanyaan ture aneetti. Dhaggeeffadhu. Amma joosiitti duuluu osoo hin taane joosiitti irra taasisuu osoo hin taane joosii maal akkas gochuu dhiisama. Guyyaan kun akka inni dhufu waan ergixanyaan ture. Kana booda anaanii gaa'ila osoo hin taane dhala godhachuu osoo hin taane kan naaf ta'u du'a qofaa. Kan na boqochiisu du'a qofaa. Kanaafiyyuu namoonni waan gaarii hojjedhee osoo hin taane namoonni isinitti balleesse namoonni natti gaddita yoo jiraatan dhiifama naa godhaa jettee hin sokkee. Wala bakka asii amma kasbukitti maal labita? Anammaa isa kana an joosii namaadhasi joosii akkas godhe sin jiruun. Eeno iso dhiifama gammaa isaa fi gidduutti jechuudha. Booni nagama. Wanta kana wantoota kana bakka ragaa kana of harkatti qabattee gaafa mucaan kun amma mucaa kanaati miidiyaa irratti haasaarraa deebisaa amma dhuguma argachuu dandeessaa. Obsineemaa wantoonni gaafa gaddasaarraa fayyee xiqqoota ragaa yoo bareedu
waan akkas akkasii jira. Innaa booniin viidiyoo keessatti waan akkas akkasii dubbatteetti viidiyoo akkas akkasii irratti viidiyoo itti gaafachaa yuutuubii irratti hojjetteesi booniin waan akkas akkasii jetteetti guyyaan kun akka dhufu beekas jetteetti rakkoon jiru maadha sababni isaa maadha jedhamee gaafatamu immoo mucaa kanatu ajjeesee intala of ajjeesuu sababa intala kanaa fi gurbaa kanatu akka jedhaa gurbittii akkas akkasii kana maaloo kanadhanii suuraa gadi galabbatanii ragaan tokkotu hin jiraatiin bakka isa ajjeesee seerri gaafachuu qaba mucaan kun amma seeratti dhiyaachuu qabadhamee arrabsamuutu caala. Moo akkasittiin gaafa mucaan kun obbolee xiqqoo fooyyoo isaa qaba wanta akkas akkasii dubbatteetti booniin gaafichaa rakkoon siif ishee gidduu jiru maal gaafachuu boyyuu. Inni sirriidha laammatii jooko ammatii tiiktookii fayyadamaa jirta viidiyoon karaa tiiktookii isheen hojjette sun lamaan isaa badeera beektaa. Karaa FB illee karaa Facebook illee inni isheen maxxansite badee jira. Ajjedhanu jedhanii maal godhan beektaa ijoo? Maqaa TikTok isheetiif jijjiiranii barkeessa ba'anii boonii laavii jedhanii lakkoofsa 12 bukkeetti barreessan. Boonii edee chookoleettii bukkee ture. Intinii ishee immoo joosii minaamin edee ture. Inni duraa jechuudha. Amman garuu maal jedha beektaa maqaan TikTok isheetii yoo dhattee ilaalte yeroo baatu sirra boonii laavii lakkoofsa 12dha. Yuuzarneemii ishee immoo booniidha. TikTok immoo Facebookidha. Na wanta baay'ee gaaffisiiti ta'u waan baay'ee jira beektaa. Kanamee akka joko. Fi laayivii irratti haasa'ame yookiin Facebook irratti haasa'ame furmaata dhufu hin jiru. Mucaa kana gaafa inni of baree fayyuu maaltu kan akkas godhee bakka jechuun feesbuukiin ishees tiiktookii isarraan kan hafe nama tokko harkaan jiruuni. Borii karaa gaafa mucaan kuni gaddasaa irraa keejiyyuu bakka koree weedhaan dursanii yookiin karaa seeraa isaa ta'u wanta akkas akkasii maaliif ta'e viidiyoon kun immoo maaliif badee rakkoon jiru immoo maadha ittaniyyuu karaa seera qabeessaa yoo gaafatamu. Amma laayivii irratti haasa'amee maaliif jiru dhugaa waqati karaa kana bakka wucamee dhiifama. Kan ammoo hundi keenya nyuraa bare Andu'aalem irratti hin jiru si jammar dhugaan onlaayinii irraan argamu hin jiru. Dhugaan onlaayinii irraan argamu hin jiru. Dhugaan asirraa kun jiru. Wanta meeqa haasa'ame Andu'aalem caala irratti kan haasa'ame jiru Andu'aalem gosa irratti. Hundumtiyyuu bakka wucee yaada garaa haasa'ee madhiise. Garuu isin immoo kana caalatti dhugaa jiru barbaadanii wanta jiru namoota sanatti dhiyoo jirurraa gaggaafatanii yookiin mucaa kana karaa kiiraas haa ta'u karaa jaarsoliis haa ta'u karaa namoota gurguddaas haa ta'u karaa kamiiniyyuu erga mucaan kun barii booda yoo gaafatanii miidiyaa irratti haasa'amuu dhiisamee gurbaa kana yoo gaafatame gurbaa kanarra dhugaan jiru ergi barame booda yoo haasa'ame booda. Ntaa bakka jiru bilbila kee qaba waan hin ta'eef hojiin dawwala shiyan iyyuu boru. Gara nama kamiyyuu miti joosii caalatti bu'uun hin beekaa. Yoon yaada dogoggoraa dubbadee ta'e dhiifama naa godha. Waan natti dhagahame yookiin wanta gidduu kana zimma ilaalaa dubbadde waan ta'eef. Yaa wanta ollaan irra deemu koo waan gaarii hin jiru baay'isuu. Nah kasa waka buni game undi kesan agam bula waka. Masih waka. Indah wala Josh bor. Baga ini ma sama muti ya waka. Kasada. Gala sama. Bil mesti. Wan sih wan wajib naso baik kamu. Masih isko gami. Ciao Jogo. Walida bola. Masih ciao. Nanu babula darah. Aye. Aye. Kira vi Moditera nama sadima kawan aman dah, nama itu ni. Yuk gali. Actually, nama dah, nama jangan nama gasnya, nama bayar terus kira. Isko.